ijji gamnaa dura boocheedhaan nagaa fayyaanni jaalale tokkummaan hafuura qulqulluu bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isiniidhaaf habayyatu hordoftoota kiyya isiniin jechuun jaaladhaa asumaan maatiin haa ta'uudhaan na wajjiniin ta'a isiniin jechuun jaaladhaa. Egaa akkuma beekamu waa'een Natsii jechuudha ammayyuu jabaatee jira jechuudha waa'ee Abiraam Ruutaa Natsii qabatee dhugaa dubbachuudhaaf dhaabachuu hin dandeenye jechuudha. Kiyyaan kun akkuma beekamu yeroo darbee Abiraam mucaa qabaa jechuudhaan Ruutaatti himee ture jechuudha. Inni kan inni dhufeefi jechuudha jireenya namaa jeequu jireenya namaa diiguudhaaf kan inni dhufe jechuudha. Egaa akkuma beekamu Natsiin immoo mucaan qabu jettee dubbattee turte. Gidduutti muraqee obboleessi Natsii argachuun qaba kiyyaa faana haasa'uun qaba jedheeni yeroo darbee gaafa haasawanii qabdii amantus amanuu baattus Natsiin mucaa innaan kan maaliin maal odeessitaa isa kam odeessitaa jettee Natsiin afaan keessa gootee afaan keessatti qabatte jechuudha. Amma immoo obboloonni kun lamaanii hordofanii bira ga'anii jiru jechuudha. Eenyu abbaa mucaa akka ta'e eenyu Natsii faanas akka ture jechuudha. Na kiwii jechuun hamma gatiin itti baasee qaana'uun amma dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Na dhuguma kan kiyyaa ta'eera taanaan dargaggoonni buttaa jira jechuudha. Siqircatu jechuudha. Siqircatanis xabbasanis nyaachuun isaanii waan hin oolle kiyya dhugaa. Innaa magaa isaanii egaa dhufanii nu ijraa nu rakkiseera nu dhibeera gadaaboo yeroo jedhanii ishiin yeroo kiyya argite diboochi akka dubbiin sun gadi ba'us hin barbaaddu iccitiin sun akka himamus hin barbaaddu qobaattis ishii gaafanneerra garuu sana kana jettee nutti himuu hin dandeenye sanarraatiin kan ka'e nuti maal goone hiriyoota kiyyaa gaafachuu jalqabne gaafa gaafachuu jalqabnu haala jiru hundumayyuu nutti himaniiru haalli sun immoo isa bira jiraadhanii egaa isa eegaa turanii inni dhufe jechuudha. Gaafa dhufu nagaayyuu waliin gaafanne kaayii walitti dadallananii waan jiranii fi qoyanii kan isin jedhu akkamii wanta beektu jiraayi dhugaaf dhugaadhaan nutti himi nuti kan barbaannu dhugaa barbaanna waarkaan qabachuu barbaanna harka keenyaan homayyuu hin qabanne. Ani karaa mataa kootii miidiyaa irratti bahuu hin barbaadun ture miidiyaa irratti akkasittiidhaan argamuu hin fedhu ani garuu immoo dirqama natti ta'ee waan ta'eef iyyuu natti himi waan dhugaa ta'e barbaada jennaani jaalattu zibbitus maaliin sitti maanii waa'ee obboleetti keetti jennaan jaalattu zibbitus obboleettiin kee mucaa qabdeedha ammas jechuudha. Mucaa qabdeennaan abbaan eenyu wedhe abbaa ani hin beeku ani kaniin obboleetti kee beekuun waggaa tokkoyyuu hin guunne ji'oota muraasattan ishii beeka. Kanaafiyyuu ani yeroo ishiin garaatti baattus yeroo ishii waan deessus hin agarre mucaa qabaachuu ishii duwwaan beeka. Mucaa qaba immoo kan naan jedhe afaan ishiitii arraba ishiitiin naan jette gaafa jedhaniini nuti bira geenyerraa ammayyuu waan nu dhoksite qabda himi nun rakkisin nun agulaalla'in nutti meennaan waan isinitti mun qabu jedhe ka eenyu jedha kiyyaa ay kiyyaa ati dubbii baattee deemta jechuudha. Gara Abiraamitti dubbii jijjiirtanii bara tekinooloojiin tole bara ammayyoome kana keessatti yoo dhugum ta'e mucaati dhalchite abbaan Abiraami jetta hin saalfattuun jedhe hin qaanoftuun jedhe ati yaa nama nana amma gaa kanarratti isaanitti himuu isaa hin dhandhenni nutti himi jedhaniini itti wacanii itti haasawanii itti muudidee jechuudha. Lakki bira geenyerra nutti himi ishiin isin dhufti nutti himi jedhanii abaddan hin himu jedhe. Sanaa booda egaa amma waan tokkoon sitti maa dhaggeeffadhu jedhaniin ka'a. Wanaabbanaa kan turte oliif gadi borcaa kan turte sobaa kan turte ani jedheeram kiyyaan kun soba baatee deemaa dhugaan tokkoyyuu keessa hin jiru jedhee irraan dubbadhe osoo hin taane komentiin barreesseef jechuudhaan isa dhugaan sinin jedha hordoftoota kiyya. Sanarraatidhaan kan ka'e sobaan jedhan jalqabuma gaafa inni taphattabe mana Abiraamitti jechuudha. Gaafa inni waan arge waliin dhaa ture jechuudha. Gaafa Abiraam dhiira ta'e dubbiin guuriin dubartiin ta'in dhiira ta'e mul'atu jedheen otoo dhukkubaa jiru Abiraam
ammayyuu taanaan dhugaa na biraa hin badin dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Mucaa goollaalatan mucaa jireenya wallaalchistan maraachuuf xiqqoo masina fime rabbi faana jira malee mucaa sana jechuudha. Hamma gaa'ii gaafatanii mucaan kan keetiin jenne liyyunnati yookiin immoo walitti dhufeenya maalii qabdu turtanii jennaan walitti dhufeenya maalii qabnaa walitti waan dhufeenya qabnu jennaan viidiyoon kee gadi siqamee ilaalamuu qaba yeroo viidiyoon kee gadi siqamee ilaalame immoo wajjiniidhaanii jiraachaa akka turtan himameera mucaan kan keetidhaniinka mucaan kan keeti hordofne bira geenyerra amantamoo namantu jennaan kan maalii DNA hoodhaa marmarsiisaa kaa'edhee harka isaatti qabaa ture jechuudha. Siifin oolunni inni siifin oolu biran gahama Kanadaa sobaa turte maal gochaa turte jedhanii ani silaan obboleetti keessan gargaaree obboleetti keessan bukkee dhaabadhee rakkina ishii keessatti dhiphina ishii keessatti aizoo sheddaan jedheefin ayennaan obboleetti keenya simiti kan gargaaru gargaare hin jedhin. Atiyyuu gargaarsa keessaan baane gargaare hin jedhin jechuudha. Abeel inni jedhan inni kootii jiinsi kun jechuudha. Sanaa booddee wal qabachuutti akka wal qaqqabachuu wayitti ta'anii jechuudha. Walitti kakka'uu barbaadanii amma gaakiyyaan kun deemuu barbaade isaan biraa jechuudha. Eessa deemta nutti midhugaan hin baane jedhanii jechuudha. Booda garuu maal godhere ni deemee jechuudha. Inni caccanii waanuma isaaniiyyuu namaaf hin galu jechuudha. Seeraadhaan waan dhugaa baasee dubbatee hin qabu jechuudha. Inni kana teeraa hadii kun jechuudha dhugaa barbaada dhugaa dubbachuudhaaf dhugaa barbaada waan ta'e bira ga'uu barbaada waan ta'e baruu barbaada. Kanaafiyyuu nuti ilmoo abbaan hin qabne ilmoon abbaan hin beekamne akkaatamittiin guddisna abbaa baruu barbaanna dirqamadha jedhanii egaa namni egaa yeroo ammaa kana egaa waan baay'ee nama beeka waan ta'eef hordofamee bira gahamee jira jechuudha. Ganaa icciitiin gadi baati ganaa warri buttaa jira jechuudha. Barane la xoorinnatii kaasanii jechuudha. Xoorinnatii cimaa jechuudha. Yaankaakku hankaakku sinin jechuun jaaladhame iyyuu dhugaa dubbachuuf nama gaddisiisa. Waaqayyo immoo haala hunduma keessatti iyyuu gaariidha. Waan hunduma isaa yoo toora haa qabachiisu. Dhuguma immoo kana dura jechuudha yeroo jalqaba dubbiin kun ka'u maaltu ture isinitti fakkaate ijoolleen dhiiraa lama natsiin akka yuunivarsiitii keessa hin turre akka ishii yuunivarsiitii hin baranne nuti yuunivarsiitii achi keessatti barachaa turre garuu ishii agarre jedhanii dubbatanii turan jechuudha. Yeroo jalqaba ishiin dhuftee boochu achi barachaan turre jedhan jechuudha. Maaliif Ruuttaa faana hojjedhu jedheeninaan yuunivarsiitii deeme jettee gaafa ishiin dubbatte sana jechuudha. Ishii yuunivarsiitii hin deemne amma ani hin beeku cubbuun haasofsiiftu silaasinii deemumsa deemte moo akkami? Ani kan na dhibee na dhiisuu dide kanadha jechuudha. Biyya biraatti galchee amma kiyyaanumti guyyoo biyya biraatti galchee edda ulfishii beekame edda marmaraa gaggeessanii akka isheen garaatti baattu edda beekame booddee achi turte achi immoo dhossan nama bira kaanii nama biraatti mucaan kun of beettee hin beekan nama shakkisiisa jechuudha. Akkasumas immoo kiyyaan kunis sagalee karaa toora telegiraamiitiin maaliif akkana fiddanii maaliif jireenya Ruuttaa fi Abrahaamiin diiddu jedhamee gaafannaan dura jedhe sagalee isaa keessatti dura Abrahaam nu gargaara ture amma garuu gargaarsa nurraa dhaabbate kanaaf sababeeffannee kana finnee jedheenis dura isaas jechuudha. Amma jechuudha dhugaan ila suuta hin baati Abrahaam bilisani ba'a jechuudha. Namni baay'een Abrahaam kanan hojjetu Abrahaam maatii isaan dhossu obboloota isaan dhossu abbaa isaan dhossu akkamittiin dhokata akkamittiin awwaalamee hanga yoonaatti taa'a jedhanii akkasumas immoo natsiinis immoo DNA'n akka ta'u hin barbaanne jechuudha. Icciitii waan ta'e qabachuu barbaaddeetti sobdee garuu ijoollee yookiin immoo daa'imman qabu jechaa turte jechuudha. Beenu nuti siniin jechuun jaaladhame amma anaaf jechuudha. Amma sinii anaaf subscribe naa godha like naa godha. Bakka dool milikitii sana naa tuqa
moq naa godhaana viidiyoo koo ani hin beeku isa kanatti jechuun jaaladha isaan dhukee haa kaasan.